ibseef galanni haa ta'uuf. Kanaaf gammachuu guddaadhaan Waaqayyoo isa nu jiraachise, Waaqayyoo isa abbaa nuu ta'e, isa fira nuu ta'e, isa hidhaa keenya hiike, isa gargaarsa keenya ta'e kana wal wajjin hin kadhannaa, nan kadhadha Waaqayyooni. Sana dura sagalee Waaqayyoo namni Waaqayyoo Daawit gaafa dubbatu, namni Waaqayyoo Daawit gaafa dubbatu faarfannaa 23 kutaa kanarratti maal jedha isinitti fakkaate? Waaqayyotu tiksee kooti jedha. Namni kuni gaafa dubbatu haala keessatti maalummaa Waaqayyoo, eenyummaa Waaqayyoo, jabina Waaqayyoo, gaggeessu Waaqayyoo, tiksuu Waaqayyoo namni hubate kuni bara isaa keessatti inni dubbatu maanni Waaqayyotu tiksee kooti jedha. Xumura sagantaa kanaa kanan isinitti badhu bara jirtanitti, haala jirtan keessatti, lafa hundatti, haala hundumaa keessatti tikseen keessan amanamaadha. Egaa kana qofa utuu hin ta'in akkuma namni Waaqayyoo Daawit Waaqayyo tiksee kooti jedhee amanatee isinis haala keessatti, adeemsa keessan keessatti, jiruu jireenya keessan, sochii keessan hundumaa keessatti tiksee ta'uu Waaqayyoo kan dhuunfaa keessanii godhattanan isin affeera maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana. Egaa dubbii kanan isinitti himaa, dubbii kanan isinitti himaa kan biraa ani isinii kadhachuun sun kun isinii kadhachuun akkuma jirutti ta'ee isin dhuunfaa keessan gaafa hundumaa dukkana ifa keessatti, lafa beekamtaniif hin beekamne keessatti, haala hundumaa keessatti isa tiksee keessan ta'e Waaqayyoon labeenya keessan guutuu Waaqayyoo barbaada. Kanaaf namni Waaqayyoo kutaa kana keessatti ilaalle Waaqayyo tiksee kooti ani waan dhabu. Inni marga lalisaa keessaa gara alagaa itti aara galfadhe. Inni lubbuu anatti hin deebisa. Maqaa isaatiif jedhees daandii qajeelaa irra na geggeessa. Ani wowwaa dukkanaa sodaachisaa keessa yoo na deeme iyyuu hamaan natti dhufa jedheen sodaadha. Ulee keetii fi jabeessu otuma warri na cunqursan ilaalanii jedha. Dabalee ka'ee eenyummaa Waaqayyoo, guddummaa Waaqayyoo erga lakkoofsa 5 irratti otuma warri na cunqursan ilaalanii ati maaddii anaaf hin dhiyeessita. Mataa koo dhadhaa ejersan xoofuun koos guutee irraan dhangala'a. Eeyyee bara jireenya koo hundumaatti gaarummaan kee fi arjummaan kee ana duukaa guyyoota kana hundumaa nan jiraadha jedhe. Yesuus eebbifame haa ta'u. Egaa lafa kana keessatti guddummaa Waaqayyo akka isa wajjin akka homaan sodaanne lubbuu isaatti deebii kan kennu dukkana sodaachisaa hundumaa keessatti kan isa hin ganne lafa hundumaatti kan isa wajjin jiru, lafa hundumaatti kan isa gaggeessu, lafa hundumaatti kan isa qajeelchu Waaqayyo ta'uu erga dhaadate, erga beeksise, erga hime as deebi'ee ka'eetu utuma cunqursitoonni ilaalanii jedha. Isaan akka waan isarraa fagootti miti kan inni dubbachaa jiru. Hin ilaalu. Maal ilaalu? Cunqurfamuu isaa ilaalu. Ati maaddii anaaf dhiyeessitaa jedha. Isaan otoo ilaalanii mataan koos dhadhaa ejersan dibtaa jedha. Xoofuun koos guutee irra dhangala'aa jedha. Eenyu otoo ilaalu? Dhaabbatanii otoo ilaalanii. Gaafa hundumaan si cunqursu, gaafa hundumaan si rakkisu, sirraa fagoon ta'u garuu Waaqayyo isa fuulduratti simboo, fuulduratti nyaata, isa fuulduratti jireenya, isa fuulduratti fayyina siif laata. Eeyyee bara jireenya kooti hundumaatti gaarummaa keef arjummaa kee nan dubbadha. Yesuus Kiristoos kanarraa ka darbe kana hundumaa keessatti waan hundumaa keessatti abdii godhate, erga waan hundumaa keessatti abdii godhate, erga lafa hundumaatti inni diina isaa fuulduratti simboosaa ta'e kan isa sodaachisu maalirraa kan eebbifame haa ta'u. Erga laphee guutuu jireenya guutuu Waaqayyotti amanatte, lapheen keef jireenya kee Waaqayyotti amanate, keessi kee laphee Waaqayyotti amanate, eenyutu siraasa? Maaltu siraasa? Maal sodaattee lapheen kee yaadni kee raafama? Waaqayyo tiksee kee erga ta'e. Ila maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadha. Waaqa abbaa keenyaa Waaqa biraam hunduma caaltee kan jirtu waan hundumaa irratti aboo kan qabdu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin hidhaa namaa situ hiikuu danda'a. Dukkana namaa situ ibsuu danda'a. Guddinaa gara guddinaatti kan nama dabarsu kan nama eebbisu yaa Waaqayyo abaarsa kan namarraa kaasu dukkana kan namarraa kaasu yaaddoof sodaa kan namarraa kaasu yeroo ammaa kana nan si waama Gooftaa humna maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin dukkanni haa cabu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa diigamu. Guyyaa hundumaa naannee halkanii guyyaa sagalee sodaa kan dubbatu, sagalee abaarsaa kan dubbatu, sagalee raafamaa baatee kan deemu, kan naasisu, kan yaaddessu, kan dhiphisu, sammuu dhaloota kan dhiphisu
maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma bittimsee qilleensa kanarra lafa kanarra humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bineensi ergamee socho'u humni hamaa humni dukkanaa abaarsa baatee kan deemu dadhabbii baatee kan deemu sodaa baatee kan deemu nagaa utuu hin jirinitti fufee guyyaa hundumaa gidirsuu rakkisuu abaaruu kan barbaadu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin cabse yeroo ammaa kana jalqabee haa cabu gara sagalee keetiitti gara humna keetiitti waaqayyotu tiksee waaqayyotu gargaaraa koo waaqayyo bulchaa kooti waaqayyotu fayyina kooti akka hin jenne sirratti amantii guutu akka hin horanneef yaaddoo hir'ina amantii dadhabbiif raafama baatanii kan deeman humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin diigeera yeroo isaanii diigeera kaayyoo isaanii diigeera akeeka isaanii diigeera maqaa Yesuus Kiristoosiin hamaaf yaanni hamaa ergamaan hamaa dukkanni qilleensarra lafarra socho'u yeroo ammaati jalqabe sagalee kana duukaa jireenya nama kanarraa kan cabe haa ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan diigame haa ta'u tokko obboloota kooti yaa Waaqayyo mootummaa keetti ulfina keetti jaalala keetti kan waamtu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gaarummaa kee keessa haa jiraataniif mootummaa kee keessa haa jiraataniif ulfina kee keessa haa jiraataniif abaarsa keessa du'a keessa gidiraa keessa waamteetta amma immoo deebi'ee sirratti ammoo ana sirratti gooftaadha ana bulchiinsa koo jala jiraatta kan jedhu hamaaf humni hamaa ergamaan dukkanaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma irra hadagamu በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም humna maqaa gooftaa Yesuusiin ganama kana hojii isaa diigeera kaayyoo isaa diigeera ergama isaa diigeera lamaqaa Yesuus Kiristoosiin haa dadhabu hojjechuu hin dandeenyu maqaa Yesuus Kiristoosiin haa diigaman maqaa gooftaa Yesuusiin haa diigaman hojiinsa haa diigamu kaayyoonsa haa diigamu ila maqaa Kiristoos Yesuusiin baarsa baatee gidiraa baatee hojii isaa hojjechuu kan barbaadu yaada mataasa galmaan gaachuu kan fiigu kan dhimmu kan dhama'u yaanni hamaaf humni dukkanaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan diigame haa ta'u waaqa abbaa keenyaa waaqa Abrahaam akkanuma kunoo warri sitti amanatan otuma warri na cunqursan ilaalanii warri badii koo ilaalanii ati na wajjin jirta gooftaa humni kee na wajjin jira geggeessuun kee na wajjin jira afuurri kee ayyaanni kee na wajjin jira jechuutti humna akka godhatan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati gargaari ayyaana keetiin gargaari afuura keetiin gargaari namni cimina mataasaa hin qabu waaqayyo situ cimina keenya situ cimsa keenya situ gargaarsa keenya situ humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan jedha ila yadiina koo dhaga'i otoo ati kufaatii koo eegduu otoo ati badii koo eegduu otoo ati dadhabbii koo ilaaltuu waaqayyo ana wajjin jira waaqayyo na geggeesseera jechuutti humna horachuun maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa kennamuuf yaa waaqayyo haa kennamuuf maqaa gooftaa Yesuusiin haa kennamuuf hidhaan fuuldura isaaniitii haa ciramu dukkanni fuuldura isaaniitii haa diigamu humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sitti dabarsee kenneera yaa waaqayyo gooftaa si eeggatan kan si amanatan kan jireenya isaanii abdii isaanii si godhatan yeroo qaanaan hin argine yeroo salphatan hin argine yeroo abdiin isaanii harkaa mucucaatee kufan hin argine waaqayyo warra sitti amanatan dhiistee hin beektu osuma warri cunqursan diinni isaanii badii isaanii kufaatii isaanii eegan jirani jireenya kan taatuuf abdii kan taatuuf fayyina kan taatuuf maqaa Kiristoos Yesuusiin sitti dabarsee kenneera humna ta'eef geggeessi hidhaa isaanii hiiki gaaffii isaaniitiif deebii ta'e ila tokko obboloota yaa waaqayyo gooftaa dhukkuba keessa kan jiran gaafa hundumaa sagalee kutannaa gurra isaanii irraa kan fidu maal goota akkam goota akkamitti ceeta kun sitti dukkanaa'eera adeemuu hin dandeessu kan jedhan sagalee kanaaf kana fakkaatan kan itti dubbatan yaa waaqayyo sana hundumaa keessatti humna dubbii keetiin ani waaqayyotu na wajjin jira inni tiksee kooti kana caala iddoon barbaade hundeem kallatti kanirra yoon socho'e ani gooftaan amanadha lapheen koo yaanni koo deemsi koo sochiin koo ulfina waaqayyootiif bitameera deemsi koo hundumtu to'annaa waaqayyoo jala galeera diinni kun irratti hojjechuu hin danda'u amantii jedhu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ila yeroo kana haa kennamuuf humna maqaa Yesuusiin haa kennamuuf humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa kennamuuf ila yaa waaqayyo si kadhadhee humna maqaa gooftaa Yesuusiin amantiin haa kennamuuf
amantiin haa kennamu. Namni eenyummaa kee hamma barutti, namni gooftummaa kee hamma barutti, yaa Waaqayyo laphee amanatee si argu hamma qabaatutti sagalee kana baasee dubbachuu hin danda'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin namoonni amantii waan itti hir'ateef abdii isaanii kutatan dukkana keessa galan, sodaa keessa galan, badiin nurratti dhufeera, kufaatiin nurratti dhufeera, raafamni nurratti dhufeera jechuudhaan jireenyi isaanii mogoleen hafuura isaanii bu'e. Maqaa Kiristoos Iyyasuusiin gooftaa amma jajjabinaan si kadhadha. Humni nama jajjabeessu Waaqarraa haa kennamuuf. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa dhufuuf. Fuuldura isaanii dhaabbachuu hin dandeenye, jireenya isaanii gidirsuu hin dandeenye. Cabseera maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin diin bageetaa Yesuus hatii qaban qaawwaa ilaallatanii kan seenan diiguu kan barbaadan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin tokkummaa kan diigu, tokkummaa kan diigu, jaalala kan diigu, nagaa kan diigu, abdii kan diigu, amantii kan diigu, bifa kanaan hafuura kana fakkaatu qabatee kan socho'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa diigamu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa diigamu. Hojjechuu hin dandeenye yaanni hamaaf ergamni hamaa dukkanaaf humni dukkanaa maqaa Kiristoos Iyyasuusin diige. Ganama kana yaada isaa diige, karoora isaa diigeera, hin hojjetin. Humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa bittimu. Humna maqaa gooftaa Yesuusiin haa bittimu. Qilleensa kanarraa lafa kanarraa haa bittimu. Ila nagaan haa deebi'u. Yaa Waaqayyo kan nagaa dhaban gooftaa nagaa ittoo qabanii, gooftaa jireenyaa ittoo qabanii, gooftaa dukkan namaa ibsuu qabu ittoo qabanii. Yaa Waaqayyo jireenya isaanii kan dukkanaa'e, abdiin isaanii kan harkaa bade maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana sin kadhadha. Abdiin isaanii haa deebi'u, cimina haa godhatan, haa danda'an bageetaa Yesuus Kiristoos. Sodaan haa diigamu. Yeroo ammaatii jalqabe yaanni dukkanaa hafuurri hamaan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin odduu haa gadhiisu. Haa gadhiisu. Rootootoosii gadhiisi deemi. Gadhiisi deemi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Abaarsi gadhiisi deemi. Sodaan gadhiisi deemi. Dukkanni gadhiisi deemi. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Abdiin saba Waaqayyo, abdiin warra Waaqayyotti amanatanii Waaqayyoodha. Hin sodaachistu. Sodaa baattee kan deemtu. Sodaa halkan guyyaa sodaa deemsa keessatti sodaa adda addaatiin miila hafuuraa mogolee hafuuraa qabuu kan barbaadu dadhabbiidhaan dhibaa'ummaadhaan raatessitee dadhabsitee gidirsitee rakkisuu danquu kan barbaadu humni dukkanaaf ergamni hamaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kaayyoo kee karoora kee diigeera. Humna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin diigame. Amma booda Waaqayyo waan abdii isaanii akka ta'e namni waan abdii isaanii akka ta'e deemsa qaban gooftaa wajjin deemuun akka irra jiraatu, fayyina qaban gooftaa wajjin gochuun akka irra jiraatu, hubachuu akka isaan hin dandeenyetti lolaaf waraansaaf kan bahe rukutee ganama kan humna maqaa gooftaa Yesuusiin yaanneef akeen kaayyoof karoorri isaa hundumtuu bittime haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin abboome yaada diinaa diigee, kaayyoo seexanaa diigee, karoora seexanaa diigee. Timseera hin dandeenye diiguu kan barbaadu diigame, cabsuu kan barbaadu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin cabe. Jireenya tokko tokkoo isaanirraa ka'e. Yaa Waaqayyo araarri kee jaalalli kee gaafa hundumaa lafa hundumaatti namarraa adda kan hin taane maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin isaan wajjin haa ta'u. Ati isaan gargaar, ati isaan wajjin ta'e bara isaanii, yeroo isaanii, sochii isaanii, qeffannaa isaanii hundumaa keessatti yaa Waaqayyo gooftaa ulfina keetiif haa ta'u. Sochii isaan qaban ulfina keetiif haa ta'u. Diinni qabuu danquu hin dandeenye. Ayyaanni kee, araarri kee, moochi ati kennitu, abdiin ati kennitu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenya isaanii haa argatu. Ulfina aboon jaalalaaf gaarummaa keetiin ibsutti ni beektu. Mootii waaqaaf lafaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati argame. Kunoo maqaa gooftaa Yesuusiin siin haa fayyu. Hojiin isaanii, kaayyoof karoorri isaanii, ajandaan hojii isaanii siin harka waaqa jiraataatiin wal kan qixxeeffame haa ta'u. Harki kee wal haa qixxeessu. Wal caccaalaan jireenya isaanii keessa jiru. Maqaa Yesuus Kiristoosiin wal haa qixxeessu. Yaa Waaqa waldaa kana sitti kenneera. Yaa Waaqa geggeessitoota isaanii sitti. Yaa Waaqa gooftaa sochii isaanii sitti. Yaa Waaqa jaalala tokkummaa isaanii sitti. Deemuu kan dadhabe mogolee kan buuse maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ganama kanaa jalqabee deemsa haa jalqabu. Namoonni baay'een of baachuu kan dadhaban, deemuu kan dadhaban mogolee kan buusan dhiiga Kiristoos Yesuusiin amma ganama kana
ka'uun isaaniif haa ta'u. Fuula fuulduratti deemuudhaaf, jajjabaachuudhaaf, ayyaana nama jabeessu, humna nama jabeessu, irree nama jabeessu argatanii yaa Waaqayyo Gooftaa sabni allattii isaanitti kenname maraan yaa Waaqayyo mootummaa kee akka tajaajila harkaa fudhachuudhaaf gatii hojii isaanii harkaa fudhachuuf akka socho'an yaa Waaqayyo isaan gargaar, yaa Waaqayyo isaan gargaar. Kaayyoo malee walitti nama hin qabdu, karoora malee walitti nama hin qabdu. Ajandaan kee yaa Gooftaa karoorratti dhala namaatiif qabdu guddaadha, bal'aa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sana hundumaa keessatti humni kee, ayyaanni kee, gargaarsi kee gaafa hundumaa lafa hundumaatti kan nama biraan hafne yaa Waaqayyo Gooftaa tokko kutaawwan isaan keessa jiranitti isaan jajjabeessuudhaan yaa Waaqayyo araara kee, jaalala kee, gaarummaa kee hundumaa keessa deddeebisuun gaarummaa kee akka tajaajilan gargaar. Hidhaan haa hiikamu, dukkanni haa ifu. Gooftaa ulfaadhu jaalala keetiin, gaarummaa keetiin waan geggeessiteef maqaan kee eebbifamu. Yeroo keenya hundumaa irratti ati nu gargaari. Akkasumas yaa Waaqayyo dhimmanii dhama'anii yaa Waaqayyo Gooftaa argamaa kan turan obboloota koo keessaa ati gargaari. Hunda isaanii gargaari. Yaa Waaqayyo Gooftaa yeroo isaanii kennanii mana kee saba kee kan tajaajilan ibidda Waaqa irraatiin haa geggeeffaman. Hidhaan isaanii haa hiikamu. Anillee na gargaari. Yaa Waaqayyo fuuldura koo bahi. Tokko keenya gargaari. Haala kana fakkaatuun yaa Gooftaa adeemsa wajjin qaban kan miidhagsan hunda isaanii maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni isaaniif haa baay'atu. Guyyaa kanatti yaa Waaqayyo ayyaana keef, araara keef, gaarummaa kee hundumaa keessatti nu wajjin ta'e. Maqaan kee haa eebbifamu. Yeroo keenya nuuf kan nuyi goonu sochiin keenya hundi isaa sitti haa tolu. Gaarummaa keef. Ameen.